Kun Radio Afuura Biyyaati. Radioon Afuura Biyyaa karaa marsaa intarneetaa sayfanabal.com torbanitti al tokko afaan Amaaraatiif afaan Oromootiin Afuura Biyyaa kan quba sin qabsiistu madda odeeffannooti. Kun Radio Afuura Biyyaati. Akkam jirtuun dhaggeeffattoota raadiyoo Afuura Biyyaa. Walta'iinsa qaamilee adda bilisummaa Oromoo lamaan ilaalchisee amajjii 26 magaalaa Oslo Norweetti walgahii ta'e irratti argamuudhaan raadiyoon Afuura Biyyaa yaada hirmaattota walgahichaa kutaa lamatti qindeessitee isiniif dhiyeessuun ishee ni yaadatama. Har'a immoo Dr. Mekuria Bulchaaf Dr. Degefa Abdisa ibsa isaan hirmaattota walgahichaaf kennan viidiyoo isaa qabannee dhiyaanneerra. Waa'ee walta'iinsa dhaabbilee ABO lamaanii hubannaa gahaa akkasuma argattan abdii qabna. Hamma xumura sagantaa keenyaatti turtii gaarii. Oromo Amajom Satif at the Birsuma Oromo Shari Iduti Tahe. If you have Kasumasa, the Balata Kande get answer the Manu, Namni Ibsadura Lukanu, Jaf Dr. Mekuria Bulcha, Sirna Akadagefatan, is an Afuura Amara Kabe, Waltaki, Dr. Mekuria Bulcha, Pena, is hard to say right too. Galatomi warri mana kana qopheessitanii guyyaa kana qopheessitanii addanatti akka walaagaa rubootanii baay'ee galatooma. Waggaa dheeraa booddee akkas deebinee iddoo kanatti wal arguun baay'ee hunduma keenya akka gammachiisu natti dhaga'ama. Anaallee baay'ee guddisee natti dhaga'ama. Biyya kana dhufuutti ergan ka'ee waggaan isaa baay'ee dheeraadha. Saddeettamattan dhufe 1980 saddeettama jechuun digdama waggaa 30 duranii katama kana dhufuutti ka'e. Gaafa sana namni addana jiraatu akka malee nama xiqqoo ture. Nama 10 yoo baay'ate ture haa ta'u iyyuu malee wanta baay'eetu hojjetamaa ture jabana sana jabana bartoonni Awurooppaa tokkummaa qaban Union Oromo Students in Europe kan jedhu iddoo adda addaatti wanta dhaabbatee ture yeroon ni saduna. Addi bilisummaa Oromoo fi sun yeroo sana baay'ee walitti dhiyaataa ture. Kanarraan kan ka'e jiru baay'ee kan hojjetaa ture egaa warruma barattu biyya kana hubattee turte. Biyyi kun seenaa qaba qabsoo Oromoo keessatti. Isan dhufee utuun hin galin waan xiqqoon su barbaada. Seenaa guddaa qaba. Isa booddeellee namni baay'een dhuftanii kun waddanaa qabatanii jirtu. Eeyyama kennee nama ofitti fudhatee biyyi kun keessumsiisee jira. Seenaa guddaa qaba jechuudha biyyi kun. Yeroo sana kumsa kan nu kennaa turanii paartii hundumaa ture biyya kana. Kan mirgaas kan bitaas walgahii nuyi godhannu irratti keessuma keessaa waggaatti balleenitti godhanna turre balleenitti dhufanii kan nu kennaa turani. Kana maaliif kan kaasisanitti fakkaata? Biyya kana qubattanii warri jirtanii Oromoo qubatee jiru baay'eedha. Seenaan suni ammallee itti fufuutu irra jira. Jechuun uummanni biyya kana paartiin biyya kana jiran yeroo sana kan nu deeggaraa turanii fi wanta warri addana qubatanii jiran hojjetaa turanii. Ammallee wanta sana inni jabeessinee qabsoon keenya karaa dheeraa qabdi. Xaxaa baay'ee qabdi. Gargaarsa baay'ee barbaaddi. Kanaaf of qopheessuu gargaaru uummata keenya uummata alagaatti hormatti barsiisuun barbaachisaadha. Amma gara walii galtee ta'e walta'iinsa ta'e kan deebi'a.
akkuma beektanii adda bilisummaa Oromoo waggaa dheeraa erga qabsoo godhee booda biyyatti deebi'e 91tti biyyatti deebi'ee akkuma beektanii baay'een keessan yoo sana biyya jirtu natti fakkaata. Waan guddaatu ta'e wanti dhaga'ameen turetu dhaga'ame jechuun adda bilisummaa Oromoo jiraachuu uummanni numa beekayyuu ture haa ta'u iyyuu malee qaamaan dhufee Finfinnee keessatti argamee yookiin immoo naannaa adda addaa Oromiyaa keessatti argamee nama gumeessee adda bilisummaa Oromoo kun maal jechuudha gaaffiinsa maalidha kan inni qabsaa turee fi maal godhuu yaadaa kan jedhu hubachuusaa uummanni gammachuudhaan akka fudhatee argatanii. Waggaa dheeraa hin turre adda bilisummaa Oromoo Habashaa wajjin walii ta'uun rakkina qaba yeroo hundumaa. Seenaa keenya keessa jira. Seenaa dheeraa keessa jira. Seenaa sana keessa dabarree dhumne seenee Habashaa wajjin wanti walii galame hin taane deebi'aa adda bilisummaa Oromoo dirreetti deebi'e. Inni kaan biyyaa ba'e deebi'ee lola gale. Kana yoo galu egaa rakkinni adda addaa dhalataa dhufan. Rakkinni adda addaa adda bilisummaa Oromoo keessatti dhalataa dhufanii. Waan adda addaatu ta'ee kanarraan kan ka'e 2001 irratti adda bilisummaa Oromoo iddoo lamatti cite. Iddoo lamatti kan cite kun rakkina adda addaa wal gidduutti kaasaa. Wadiddaa adda addaatu ka'aa hama adda addaatu babal'achaa dhufa. Uummata keessuma keessa ala jiru kana keessatti waan xiqqootu wanta guddaa ta'ee hama guddaa ta'uu danda'a. Ala kanatti immoo baay'isee mayyuutti yoo bal'ate wadiddaan walitti. Haa ta'u iyyuu malee rakkinni dhalatee iddoo lamatti gargar nu baase gargar haa baanu malee wal gidduu qunnamtiin hin cinne karaa adda addaa araarsuudhaafis jaarsoliinis hin ka'anii warrumti barataan illee karaa oosaa jalqaba karaa sana iyyuu jalqabnee wal gidduu yaaliin ta'ee yaaliin adda addaa kun iddoo hin geenye. Yaaliin adda addaa kun araara buusuu hin dandeenye. Rakkina uumame sana ifatti baasee kanatu balee kanatu tolee akkas yoo ta'etu dubbiin kun hiikama jedhee kan hiikarra ga'e yookiin hiikarra rakkina sana hiikuurra kan geessise hin argamne. Haa ta'u iyyuu malee wanti sun hundumtuu muuxannoo. Waan keessa darbame waa irraa baratu. Waa irraa barataa deemu. Rakkinni keenya maali? Akkamitti wanta kana hiikuu dandeenya? Qophaa bilisa baasuu dandeenya yookiin Oromoo bilisaa qopheessuu dandeenya kan jedhu mataa mootummaa keessa naanna'aa ture. Utuu kun naanna'aa jiru waan kaan hundumtuu wanta hojjechuu illee 2009 jalqabnee walitti haasa'uun jalqaban karaa lamaan koreen itti ramadamtee koreen kun hojjetaa turte waggaa baay'ee gara 2011tti walitti qabaay'ee walitti erga hiikne booda rakkinni immoo dhalachuutti ga'e. Rakkina baay'eetu kana keessa jira. Ama baay'eetu kana keessa jira. Rakkinni kun utuma achi jiru haa ta'u iyyuu malee jiruun baay'een hojjetan. Waggaa 2 waggaa 3 haasaan ta'e suni waan baay'ee isarratti hundoomne waggaa darbe December keessa November keessa walgahii ni ta'e. Waan baay'ee qophaa'eeraa jechuudha. Waan baay'ee itti haasa'ameeraa jechuudha. Waan baay'ee barreerraa jechuudha rakkinni keenya maal akka ta'e. Haa ta'u iyyuu malee gara torban lamaa guyyaa ja'a kan irra taa'ame garuu gara torban lamaa iddoo tokko kan turre haasaa goonee karaa lamaan irraa jilli deemee
jirti ramadama keessaa tokko ana rakkina keenya kana xiinxallee qabsoon Oromoo maal akka jiru ilaallee gara fuulduraatti maaltu baasuu danda'a uummata kana hacuuca jalaa garbummaa jalaa kolonii jalaa maaltu baasuu danda'a jennee erga wal hubanne booda waliigaltee irra keenya. Waliigalteen nuyi irra keenya kun waan baay'ee qaba of keessaa asitti waan an haasa'u miti. Badiin badeera. Badii kana akkamitti ilaalu? Kana waliigalla akkasitti baduu isaarratti. Kana irratti immoo ammallee waliigaluu baanne booddee irratti haa qoratamu haa bulu. Kana ati balleessite kana immoo ani balleessee isa balleessine kana itti amanne walii badhiin kanarraa immoo maal barannaa kan jedhu toora nanne waan darraa baranna haasofne waliigaltee irraa geenya. Waliigalteen irra geenya kun tokkoffaa maaliif lollaa kan jedhudha. Kan lolluu fi addi bilisummaa Oromoo kan ijaaramee fi addi bilisummaa Oromoo qabsaa kan turee fi namni keenya nama baay'eetu wareegame. Warra qabsoo keessa turetu beeka eenyu waan akka wareegame namni beeka akka wareegame. Namni keenya ammanatu wareegame ammallee wareegamaa jira. Kan immoo kan wareegamuu fi bilisa baasuudhaaf uummata Oromoo bilisa baasuu jechuun maal jechuudha kan jedhu gaaffii uummata Oromoo bilisa baasuu jechuun Oromoo abbaa biyyaa godhu Oromiyaa mootummaa walaba godhu mootummaa walaba ta'e deebisanii ijaaru uummata keenya hacuuca jalaa baasanii uummanni keenya aadaa isaatiin afaan isaatiin sirna qabu biyya isaa keessa kabajaan akka bulu akka obbush akkas taasisu jechuudha. Oromiyaa walaba taate deebisanii ijaaruu kan jedhudha tokkoffaa waliigaltee. Lammaffaa waliigaltee maalni akkamitti goona kana godhuu kan danda'amu qabsoo hidhannoo qabsoo siyaasaa qabsoo dippiloomaasii karaa gara biraanii uummata sochiin ni godhu diddaan ni godhu isa deeggaruudhaan isa sanatti dhimma bahuudhaan biyya keenyaa deebinee bilisa baafnaa kan jedhu irratti walii galan. Waan lamadha. Garsimoon isaa maalidha? Kaayyoon isaa maalidha? Kan jedhudha qabsoon keenya kun kan irratti walii galan. Isarra darbee uummata jaarmaa adda addaa jiran akkamitti ilaalta? Jaarmaa adda addaa jiran warri qabsoo isa nuyi amannu kan kaayyoo nuyi amannu kan kaayyoo nuyi qabsoo goonuu kana kan jennu kana warri fudhatan kana keessatti akka hammatan godhuu irratti hojjennaa kan jirudha. Nam-tokkees haa ta'u, gurmuus haa ta'u, jaarmayaas haa ta'u, kana keessatti karaa isaan hammatamanii irratti hojjechuudha kan jirudha. Irratti hojjetaa jirtanillee. Amma tokkollee taasifnees waliigalteen ammi tokko ta'aa jira, ammi tokkos ta'ee jira. Kana goonaa kan jedhudha. Warra kaan warra kanatti naman warra jechuun bilisummaa yookiin immoo Oromiyaa walaba taate toora naman akkamitti ilaalla jaarmaa akkasii. Jaarmaa akkasii akka diinaatti ni ilaalla. Karaa isaanii wanta godhanii mirga qabu. Diina jedhanii nu duraan dhaabbanne taanaan Oromoon akkasitti buluu danda'a. Oromoon akkasitti mirga argachuu danda'a jedhanii kan itti amananii mirga qabu akkasitti ilaalla. Akkasuma itti ilaalla akka diinaatti inni ilaallu
kan jedhu waliin. Egaa waan adda addaa jiru waan gara fuulduraatti irratti qorannoon ta'u uummata Oromoo hin taane alagaa ta'anii uummata Oromoo keessa jiraatan akkamitti ilaalla isarratti qorannoon haa ta'u. Haa ta'u iyyuu malee namni Oromiyaa keessa jiru waliigaltee irratti waan ta'u waliin jiru haa ta'u iyyuu malee loojikaalii akkumatti kan itti amanamu akkumatti kan beekamu uummatni seenaa Oromoo keessatti ture namni biyya Oromoo keessa jiraatu siitizanii biyya sanaa ta'aa jechuudha. Siitizanii biyya sanaa akka seenumaan buluudha malee dubbiin akkuma Oromootti buluudha malee seera Oromootti buluudha malee rakkina waanta qabu. Haa ta'u iyyuu malee waliigaltee gara fuulduraatti poolisii maaliif ta'a kanaaf kan jedhu itti qoratamu. Kanarratti kan waliigalteen bal'aan ta'e egaa inni gara biraani maalirraa barannee rakkina darbee waggaa 10 kanarraa kan jedhudha. Tokko waan irraa baranne rakkinni yoo uumamu rakkinni yoo dhalatu dafanii duukaa bu'anii hiikatti barbaadu. Utuu hin bulin nooliin rakkinni kanaan dura an dhufe tokko karaa sanadha. Wanta jarmaa keessatti uumamaa ture bulchuudhaan oolchuudhaan utuu homaa furtuutti hin argini furtuutti hin barbaadini akkas lafa yoo turu rakkina guddaatti deema hooma xiqqootu guddaa ta'a tokko isa. Lammaffaa walii obsu jechuun balleessaa gorsaan qajeelchuu wal gorsuu garaa bal'achuu jechuudha. Inni kun jiraachuu turre jira. Mareen jiraachuu turre jira. Nu gidduu haasaan mareen yoo hundumaa waan akka workshooppii rakkina adda addaa kan ka'u kana maaliif ka'e akkamitti kama kan jedhu rakkina gara fuulduraatti yoo ka'e hoo rakkina maal akkamitti ka'uu danda'a kan jedhu dafanii xiinxalanii karaa itti barbaadu irratti walumaa. Egaa dubbiin inni kaani hojiin akkamitti hojjetamaadha inni diteelii isaa keessa hin galu. Maaliif hojiin kun hojjetamu dadhabuunsaa namni dirqamatti kenname yeroodhaan dirqama isaa sana bahuu dadhabuunsaa inni mataan isaa jaarmaadhaa fi rakkina guddaa itti uumu. Jaarmaa keessatti walqixxee waan hin taane kaasa. Kana dafanii duukaa bu'anii keessuma keessaan lafa hoogganaatti gaaffii warri qaban gaafatama warri qaban wanta kana duukaa bu'anii yeroo hundumaa akka to'atamu. Wanti lafa taa'e haa hojjetamu jedhee kan irratti waliigalame waliigalteen suni akka kabajamu yeroo hundumaa. Akkuma biyya faranjii kana amma yoo ilaaltan maaliif wanta itti kenname namni hojjechuuma turre jira. Ilma beeka akka dirqama isaa ta'e. Itti muuni barbaachisu takkaa jechuudha minaan. Qabsoon illee akkasuma ta'uu turre jira. Disipiliinii isuma caalaa iyyuu barbaade isuma lafa jiru jireenyaa kana caalaa qabsoon disipiliinii guddaa barbaachisa maaliif waan hojjennu kana mindaatti argatamee miti. Ofii disipiliinii nama qabutu qabsoo gaggeessuu danda'a. Qabsoon salphaa miti. Of kennuudhaaf disipiliinii sana qabaachuudha. Isa qabaatanii ofii kennuu of wareeguu itti nama deemsisa. Kana barachuun barbaachisaadha. Kan immoo kan karaa rabuusuu kan nama qajeelchuu warra hoogganudha. Inni kun duukaa akka bu'amu. Waan ta'eef akkasii kanas bal'aatti irratti haasofnee jirra. Haa ta'u iyyuu malee warri irratti waan ta'uu galle kaayyoon kanadha. Akkamitti qabsoon godhamaa tooftaan isaa maalidha tarsiimoon isaa maalidha kan jedhamudha. Egaa waan adda addaa marsanitti mee uummata nu keessa jiran akkamitti ilaalla jaarmayaa kana keessa warri hin jirre warri akkuma nuyi jaarmaan keenya kun lamaan kaayyoo inni itti amanu sana warra itti amanan akkam goonaa warra immoo kaayyoo akkasii kana hin qabaanne garuu Oromoo ta'anii jaarmayaa Oromoo qaban immoo akkamitti ilaalla.
kan jedhudha. Wanta lafa keenya garbaani jarmayaan kun amma wanni irra jira. Deemsa irra jira. Deemsa jechuun piroosesii irra jirra. Waliigallee rakkina uumame walii ibsin walii fudhanne kanatu uumame kana akkasitti gina kun immoo amma wanta kun dandeenyee fi haabulu jennee waliigalle garuu jaarmaa kana walitti iddoo tokko innee qaama tokko jala hoggana tokko jala jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo dammaa waan tokkotti amannaan lamaanuu haa ta'u iyyuu malee jaarmaa tokko hoggana tokko jalatti galchuudhaaf yeroo xiqqoo fudhata yeroo isarratti hojjetaa jira. Waan adda addaa qophaa'utu irra jira. Jaarmaan kun waggaa 11 adda addaa turanii structure adda addaa illee hin qabaatu. Structure jiran kan wal nyaachisuudhaaf wal fudhachiisuudhaaf yeroo fudhataa kana hundumaa irratti hojjetaa jirra. Yeroo gabaabaa keessatti waan kana furraa waan iddoo tokkotti jaarmaa tokko adda bilisummaa Oromoo kan jedhu hoggana tokko jalatti qindaa'aa kan jedhurra yeenya jirra isarra jirra kanuma jechuun barbaada ammaa fi karaa koo. Bayata lalle Muhammad Ayman Jota kutaa Skandinavia keessummoota keenya waamchisa keenya dhaggeeffatu kan dhaggeeffachuu dhufuu keessaniif guddinee sin galateeffannaa. Jaalle Profeesar Mekuria Bulcha inni jila qaama cimsaa mataatti ta'ee jila keenya wajjin kashamee gumii wajjin dhaqanii guyyaa torban tokko haasa'anii murtii kanarra ga'uu isaanii caalaatti ibsatu achi waan turee fi waan sana haasa'eera jechuudha. Nus immoo warri shanee gumiidhaa kana waan beeknuu fi qajeelfamas kenninee jila keenyaafis qajeelfama kenninee akkaataatti walta'iinsi xumuramu qajeelfama qabanii akkasitti hojjetanii walii galamee qaama cimsaa wajjin dhaabe kun deebee tokko ta'uusaa walii galameera. Akkuma Dr. Mekuria ibsetti waan tokko tokkotti dabalu duraan malee waan haaraallee waan haasa'uu qabu. Badii kanaan dura ta'an isa sana tarrisuudhaanii badiilee sana keessaa immoo kan hojjechuu danda'amu kan hin danda'amne walii dhiisuudhaanii qabsoon bilisummaa Oromoodhaa isa darbee sanatti cichanii akkuma isa darbee sanatti goggoguu manna waan uummata keenya biyya keessaa taa'aa jiru qabsoon keenya waan taa'aa jiru waan hubannee fi hojii guddaan gara fuulduraatti nu eeggata isarratti fuulleeffannoo kan jedhu irratti walii galame jechuudha. Walii galamee dhaabi kuni dhaaba shaneebii dhaaba qaama cimsaa jechuun hafee qaama adda dhaaba bilisummaa Oromoo akka jedhamu irratti walii galame jechuudha. Kan itti dabaluu barbaadu waan ilaalame keessatti haalli Oromoo haalli qabsoo keenyaa bifa adda addaatiin karaa adda addaatiin uummata keenya irratti deebii guddaan rakkoon guddaan dhiibbaan guddaan ajochaan guddaan yoomiyyuu caalaa irra ga'e waan jiruu fi bilisummaa uummata Oromoo walabummaa Oromiyaa irratti hojjechuu qabna. Kan qulqulleeffannee waan qulqulluu ta'eef haafisi alagaadhaafisi akkasitti ibsuu qabna. Waan afaan nama faajjese kan jedhamu irratti argamu. Yoo murtii kana ta'u jaarmiyooleen bilisummaa jaarmiyoon Oromoodhaan kan bilisummaa saba Oromoo kan walabummaa Oromiyaatti amanan hunda
wajjin akka asabne yoo adda bilisummaa Oromootti tokko taanee walitti dachaanee hojjenna jedhanii dhufanii akka adda bilisummaa Oromootti ta'u jechuudha. Yoo immoo nuyi sagantaa baafanneen sagantaa siyaasaa adda addaa baafanneen qabsaa'uu barbaadna jedhanii hariiroo qabsoo uumachuu jechuudha. Hariiroo walirratti tun taane hariiroo diina irratti xiyyeeffatee godhannee akkasitti hojii haasofnee akkasitti warra dhaaba bilisummaa Oromootti dabaluu barbaadanii nama tokkos ta'e gartuus ta'e akka jaalanaattis warra barbaadanii waliin haasaa illee jira jechuudha. Kan biraa waan murtaa'e tuttuqameera. Booda gaaffii deebii keessatti kakka'uu danda'a. Waan murtii irra gahamee badii fakkaataan yoo dhalate badii inni kanaan dura jeequmsa kanaan dura ta'e sammuu yoo dhalate obsaan ilaafilameedhaan rakkinni fiduu danda'u. Isa kana ilaafilameedhaan teenyee obsaanii akka hiikkataa deemu gara fuulduraatti. Akka isa kanaan dura sanaa achi ba'anii yookiin bilkee walirratti wal loluu utuu hin taane obsaanii ta'anii yoo kun ta'e kanatti ta'uu deema. Qabsoo keenyas kanatti ta'uudhaaf deema. Nurratti illee waa namaa ta'uudhaaf deema. Akkasitti walawwannoodhaanii wal mari'achuudhaanitu gara fuulduraatti akka deemamu jechuudha. Kun egaa bilchina agarsiisa jechuudha. Dhaaba gadi tokko keessatti hojjetamu namni hojjetu utuu beekinsi ta'e utuu beekuusi namni hojjetu badii balleessa. Badii isaa irraa deemuudhaani waliin mari'achuudhaani waliin haasa'uudhaani ilaafilameedhaan lafa kaa'amu akka amma lafa kakkeenya kanatti lafa kaa'aniitu kana uummata keenya miidhaa qabsoo keenya miidhaa inneetu olii obsuudhaaniitu olaansiifna jechuudha. Gara fuulduraatti. Gara fuulduraatti hojii guddaatu kan beekatu. Barnoota irraa arganna sadarkaa barnoota arganna sakaanii kan histiriidhaaf keenya seenaaf keenya gara fuulduraatti hojii guddaa waan nu eeggatuuf isa kanarratti hojjennu jenneetu waliigallee tokko ta'an jechuudha. Xiyyeeffannaan guddaan kan ta'uu qabu qabsoo bilisummaa Oromoo walabummaa Oromiyaa irratti xiyyeeffatanii hojii qabsoodhaa, hojii siyaasaadhaa, hojii dippiloomaasiidhaa, hojii waraanaadhaa, hojii fincila diddaa gabrummaa hojjechuudha. Kan irratti xiyyeeffataman isaan kana. Malee as deebi'anii walirratti tun taane kan irratti xiyyeeffachuu diinni suni akkaataa itti duraa ka'u irratti xiyyeeffannee qabsoo keenya jabeeffachuu kan jedhu irratti walii galle jechuudha. Isaanuma kana kan itti dabaluu barbaadu akkaataa itti wal dhuunfannu namni walirraa fagaatee waggaa kudhanii walirraa fagaatee deebi'ee walitti dhufuudhaa fi akkaataa wal dhuunfannee miseensisi wal dhuunfatee caasaan nutti wal dhuunfatu hoogganni irratti hojjetaa jira jechuudha. Inni kun xinnoo yeroo fudhachuu mala garuu xumuramuu argata. Beesik kan ta'e kan hundee ta'e hundeessaa kan ta'e irratti hanga walii galletti inni kaan inni nama dhibu jechuudha. Kanaaf hundumtuu Oromoo waan ta'eef amma misaan Oromoodha, ilmaan Oromoodha, hiree tokko qabna, biyya tokko qabna, afaan tokko qabna, seenaa tokko qabna. Namni yaadaanii tokko ta'uu hin danda'u. Yaadaan dhalootumti namaa iyyuu. Garuu waan hundee ta'e tokko irratti walii gallaanii kaayyoo tokko gama keenya galiin sanaachi keenya jennaani ilmaan Oromoodhaa waan inni irratti walii galle tokko illee hin jiru. Sararratti walii gallee murteeffanne jalumsi sadarkaa jechuudha. Kana egaa jaallanii waan itti dabalan yoo qabaatanii itti dabalanii gaaffii deebii irratti waan qulqullaa'u qabu yeroo isaan moosanii kennu jechuudha. Garuu istireesii ammoo jedhamurree kan jennu
nuni Oromoodha saba tokko hiree tokko qabna biyya tokko qabna biyyi keenya badaa jira biyyi keenya uummata isaa wajjin gurguramaa jira 21st century keessa yeroo hundumaa waa'ee uummata keenyaa yaadnu waa'ee qabsoo yaadnu waan biyyaa yaaduu qabna waan biyyoolessa biyya Oromiyaa kan jedhu biyyoon Oromiyaadha qabeenya isaa wajjin uummata Oromiyaadha gurguramaa jira ishee kana yaaduu qabna yeroo hundumaa aarulle walitti aarulle ishee kana deebinee yaaduu qabna Oromiyaan gurguramaa jirti ilmaan Oromoodha lafaa wajjin gurguramee lafarraa buqqa'ee mancaa jira sabi Oromoodha dhabamuudhaaf deema waan tokko isin yaadachiisa dhiifamu waan tokko mallas zeenaan maal jedhee uummati walabee uummata bichuu danda'a bichuu ta'uu danda'a uummati bichuu ni uummata walabee uummata harka guddaa ta'uu danda'a Miniliki waggaa 100 bite inni biraa maaliif hin binneere maaliif bituu danda'u jechuun maalinni Oromoo maaliitiidha maaliitii goonaadha Tigree maaliitiidha maajoritii goonaadha Miniliki waggaa 100 bite Tigreen ilmaan Yohaannis amma aangoo qabatanii waggaa 100 bituu maaltu godhu waa jedhe yeroo isaatti nama akka jedhaa irratti hojjeteera amma nama deemaa jiru kuni uummata Oromoo bichuu gochuudhaaf itti hojjetamaa jira jechuudha. Yeroo hundumaa kana mataa qabachuu qabu. Lafa keenya uummata keenya badiirraa oolchuudhaaf nutu irratti qabsaa'uu qabna jechuudha. Ilmaan Oromoo kan ta'e hundumtu irratti qabsaa'uu qabna jechuudha. Kuni dhaaboota Oromoo walabummaa Oromiyaa bilisummaa Oromoo saba Oromootti amanuu fi namooti akkasitti illee yaaduu qabamu jennee amannee kanaan deemaa jira jechuudha. Galata qabdu. Wanti walii galame wanta akkasitti wanta yaadne fakkaata waan kanaaf waan baay'ee waan hayyuu kana jechuu barbaadu rakkoon alatti rakkoo waggaa 10 gidduu kan keessa ture rakkoo hoogganaa duwwaa wayim rakkoo ilaalcha duwwaa sun ta'in rakkoon sun illee gadi bu'ee akka maatiitti akka hawaasaatti akka nama tokkootti hunda keenya keessa gadi garagaluun qoodee jira. Kana nagaa buusuu jechuun warra hoogganaa duwwaa walitti haasa'ee walitti dhufatu hin ta'in hundi keenya illee nagaa buufnee akkas jaasaa ta'e warra kaan duma ilaaluu illee wajjin wal buqqeeffachee wal cina dhaabannee waa gochuu dadhabne waliin iddoo gaddaa iddoo cidhaatti illee waliin haasa'uu dadhabne akka deemnee nagaa akka buufu kan itti dabaluu kan barbaadan kan ta'uu irra jiru gidduu keenyatti yoo tokkummaan argame wanta amanuu irra qabu wala amantaan waan irraa qabaannee addaddummaa illee yoo qabaanne addaddummaa sanas immoo nagaadhaan hiikkachuu yoo waliin haasa'uu dandeenyetti hooggana isa walii galallee utubuu dandeenya. Ajaja gaduutti kan namatu hin ta'in ajaja ol kennullee hin dandeenye yoo tokko ta'e. So kanaaf kan uummata kana gaachuu kan barbaadu kan gidduu keessanitti nagaan booree ture nagaa deebinee akka nagaa waliin bu'u akka waliin haasa'uu akka dandeenyu wal cimsinee wal cina dhaabannee saba keenyaaf abdii akka ta'uu dandeenyu isin gaafadha. Ini jalan untuk resano doktoran ibsarara lajte ibsakanita ibsabarida kanitani kalau Thomas ni ya jalle kewafitannya keganti itu namanya sikatin bifarida dan ibsakan wasan kamali kalau Thomas ya karena anse hala
jaallan amma ibsa kennan irratti gaafii itti deebisee na jechuudha. Gaafii jechuun yaada jechuu miti. Walaa hubannuuf wanni itti seennu gaafii haala jaallan wal duraa duuban wal hubannaa naga buusuu araara ilaalchisee ibsa kennan irratti wanni hin ifin ibsatu wanni feetan ammoo ni hafte jettanii gaafatu wanni feetan odoo hin sodaanne saayixanii gaafatuun mirga. Yaada yoo taate yaadni gara boodatti haa hafu. Yeroo hedduu akka hiree ta'ee waltajjii geggeessaan tura. Yeroo hedduu immoo waltajjii irraa waggaa baay'inaan qo'amatamaan qeeqamasi har'ammoo namni gaafirratti yaada kaaftan isin hin dhaaba. Odoon isin hin dhaabne na gargaaruudhaaf namni yaada qabdan duuba hafa. Namni gaafii qabdan qofti harka baasa maqaa keessan tokko tokkoon barreessite namni gaafin isaa walumaa galatti ilaaltu waliigalaan namni gaafin isaa Dr. Mekuria ilaaltu gaafii Dr. Mekuria ilaalti Dr. Degefa ilaaltu Dr. Degefa ilaalti akkasiin tarreeffamnee walirraa hubatuu fi wal barsiisuu waan hin ifin ibsatu waan baratiin baratu waan hafe jettan irratti waan akkasii sun nuuf dhibne maa haftee jettanii gaafatuu mirgaa dabareen teessan tamanaa jechuu galatuma. Biarkan bahasa ini. Ayo sakit harga. Nanti sudah dimakan. Abdi. Abdi. Abdi yang mencari abdi itu tak. Abdi zaman itu. Nanti berapa? Nah
Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya har'aa kanuma. Waa'ee qophii keenya yaada yookaanis gaaffii yoo qabaattan karaa iimeelii keenya contact@saifanabalbal.com jedhaatiin qunnama. Fuulli intarneetaa keenya www.saifanabalbal.com jedhama nu daawwadha. Akkasumas Facebook irratti raadiyoo Afuura Biyyaa jettanii yoo nu barbaaddan nu argitu. Torbee qophii biraatiin hamma wal agarrutti torban gaarii isinii hawwinaa gaariitti.